wanni guddaan nurraa eeggamu har'a dhimmi qabsoo bilisummaa Oromoo hundeensaa ABO harka jiraachuu namuu ofitti muudha qaba. Qabsichi ala miti kan jiru dirree Oromiyaa keessa jira, hooggannis achi jira. Nuti biyya ambaa kana keessa ka jirru homaa harkaan qabnu qabsicha tinnisuuf qofa jirraa jechuudha. Qabsoo kana tumsuuf qofa jirra. Wanni ajaa'iba natti ta'u namni Oromoo kun yeroo hundaa akkuma bishaan gabatee asiif achi dhangala'uu isaati. Hooggana isaa jedhu, qondaala sofinaa jedhu, miseensa isaa jedhu waan waggaa tokko waggaa lama dura jechaa ture dagatee har'a deebi'ee waan biraa yeroo laaqqatu arginaa jechuudha. Qabsoon baabura abboota keenyarraa dhaallee irraa bu'aa itti ca'aa har'a geesse jechuudha. Har'as ka dadhabe irraa bu'aa kan ammoo hamileef murannoo qabu itti cichee rarra'eetumatti deema galma ga'aa jechuudha. Abbaan qabsoo kanaa hooggana waraana bilisummaa Oromoo dirree jiru, miseensa waraana bilisummaa Oromoo dirree Oromiyaa goleelee adda addaa keessatti diina kuffisaa jirudha. Kanaaf ilmaan Oromoo biyya ambaa jiru hundinuu xiqqaa guddaan kana hubannee qabsicha tumsuudhaaf of qopheessuudha qabna. Qabsoo hoogganuudhaaf taliiguudhaaf jaaspooraa teenyee dharra'uun abjuu yoo taate malee dhugoomuu hin danda'u. Isa kana liqimsuun barbaachisaadha. Jaarmiyaa ABO biyya ambaatis kakaate hooggana dirree jiru malee ala kanaa bixxilatee namni dirqama warra dirreetti kennee asii hojjetaa jiru hin jiru. Dirqama achi as kennamu fudhannee achi hojjechaa jira. Warra kalee waan kana jechaa turetu har'a deebi'ee dhoqqee laaqqatee waan hin taane yeroo dhooban argina. Waan hunda seenumaaf dhiifna hedduun dubbadhu garuu ilma namaa ta'ee waan kaleessa dheengadda fagoo miti jechaa ture dagatee har'a waan hin taane as ba'ee qabsoo kanarraa wanni inni hir'isuus hin jiru, wanni inni fuudhus hin jiru, jijjiiramni inni fidus hin jiru. Kana namuu dhugaa ofitti himuu qaba. Olola afaan faajjii dantaa bubuutuu tokko tokkoof jedhee namni hafarsu dhiisee namni keenya jaarmiyaa isaa jabeeffatee qabsoo kana finiinsuuti isarra jiraa ka jedhuun qaba. Qabxiin lammaffaa ani dabaluu barbaadu waa'ee fincila diddaa gabrummaati. Fincilli diddaa gabrummaa yeroo gabaabduudha. Bultii 10 ka'ee jira. Yoo xiqqaatee garumaa ji'a tokkooti jechuudha. Waatii kaan 9 irratti waan ta'eef isa kanaaf barattoota Oromoo fincila diddaa gabrummaa irratti wareegaman yaadachuudhaaf ammarraa jaarmiyaan ABO godinaaleen jaan keessa jirru miseensonni deeggartoonni jaalattoonni ABO hundinuu of qopheessuun ammarraati jechuudha. Gaaf sanatti namuu waan qabu qabatee akka dhiyaatu. Gaaf sanatti ifirratti galmeessuu, ifirratti qabachuu, waadaa galuu osoo hin ta'in waan qabnu qabannee dhiyaachuutu nurra jiraa ka jedhuun dhaammachuudhaa barbaada. Waraanni keenya aarsaan inni guyya guyyatti kafalaa jiru kanuma arginu kanadha. Wanni nuti biyya alaa kanaa goonu waan miseensi waraana bilisummaa Oromoo tokkichi gochaa jiru hin gitu jechuudha. Kanaaf iftuulummaa, ifqolummaa, ifittummaa keessaa baanee dhugaadhaan qabsoo sabaa tinnisuudhaaf ofaa qopheessinu. Kanarraa kanaaf inni ifiifin dhoqqee laaqqadha dibadha jedhe hiriirri isaa kanuma warra kanaan dura waggaa 2 dura jaarmiyaa kanarratti ololaa turerraa addan ta'u jechuudha. Hiree warra har'a jaarmiyaa kanatti quba qabuu fi jaarmiyaa kanarratti duulu hoogganarratti duululleen hireen isaa kanuma warra ammaan dura tureeti. Haarawa wanni dhalatu tokkolleen hin jiru jechuudha. Isa kanaaf haa jabaannu jabaadhaan isiniin jedhaa dhaamsi kiyyaa akkasuma fayyaa ta'a maayikii isinii